Maali iccitiin tun? Akkamiin namtichi ama tokko booda aane? Namticha isa dura ama tokko du'e, sanuu sun karaa Rabbi keessa shahiid. Carraa maaliin namtichi kun dura jannata seenuu danda'e? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أليس قد صام بعده رمضان isa booda ramadaana tokkon soomanne jeen. Namtichi san booda laali gati'et, namticha san booda hafee ramadaana tokkon soomanne, وصلى 6000 ركعة, rakaa 6000 salaanne yoo waan kana fakkaatu nabiin jeeje. Kana iccitiin bira dabarsitee jee, iccitii birootiimi. Ramadaana dhaqqabe booda ama tokko salaate, sunnaa fi fardii jidduu ama tokko walit dhaabee salaate isa booda. Kanarraa bakki cimaan ammoo ramadaana dhaqqabuu san. Gahee ramadaanaa akkana guddaadha jedhaniin. Isan baatii akkanaa tana isii simachuudhaaf, isii qeebaluudhaaf, ufillee gammachiisuun, namoota birollee ka isii dhaqqabe gammachiisuun waanuma barbaachisaa ture tokko. وإن أردت أن تتعلم كيفية الاستعداد, akkamiin ramadaanaaf qophaawan jechuu yoo baruu feete, silaa guyyaa ramadaanni seenin guyyuma afran san dura ta'uu qaba ture darsiin kuni. Yoo akkas feete, boqonnaa itti aantu tan akka gaariitti qara'ii jee. Madrasaa ramadaanaa seenuuf, warra ramadaanaa ta'uudhaaf yoo ka kajeeltu taate, akkamitti simannaa ramadaanaatiif ka qophooytu taate, boqonnaa itti aantu tana, faslii itti aantu tana qaceelloon qara'ii jedha abbaa kitaabaa. Akkana jedha: إن الإنسان الناصح لنفسه, namni lubbuu ufiitiif toltuu yaadu, namni lubbuu isaatiin guddina fedhu, lubbuu isaatiin toltuu fedhu, لا تخرج عنه مواسم الطاعات, bilaashitti yeroon ibaadaadha, yeroon oomisha ibaadaadha bilaashitti isa jalaan dabartu faayidaa takkaan malee. Abraarri bar wanni itti mu'mintoonni abraara je'ame toltuu waan dalaganiif akkas ta'an je'aman. Du dalagaa fi bilaash godhuun fedhu, yeroo isaa bilaash godhuun fedhu, yeroo qaalii tan bilaashi dabarsuun barbaadu jedhaniin. Namni lubbuu isaatiif toltuu yaade, wanni yeroo hunda inni ija dura kaayee ilaalu hadiisa nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم: افعلوا الخير دهركم, amata guutuu kheyrii hojjedha, hanga jirtu kheyrii hojjedhu, وتعرضوا لنفحات رحمة الله, رحمة ربي خربين دنگلاسوسن yeroo takka takka, akka baatii ramadaanaa, akka guyyaa arafaa, akka ashuuraa, haga durdaranillee yeroo rabbiin gabroosatti akkaan arjoomu, faca'an rahmata isaa wal geessu, akka faca'an sun si geessuuf qophaawe, akka sirra bu'u roobni sun, roobni rahmataa sun sirra bu'u. Yoo manatti ol dheessitee, yoo shamsiyyaa qabattee firaa firaa firraa dhoorkullee hin dhabamuu beeku. Yoo rabbi nama sattare malee, akkuma rahmanni rabbi isarra buunewu godhulleen jiraachuun malaa beek. Ilma namaa kun kan fitinaati. Cinaa gala, dayla gala rahmata rabbii harkachuudhaaf. فإن لله نفحات من رحمته يصيب بها من يشاء من عباده. نبي أكرم صلى الله عليه وسلم gabrootan sarrattiin ka rabbiin arjoom badhaasa rahmata isaa ka rabbi dhangalaasu jira gabrootan sarratti jedhu. وسلوا الله أن يستر عوراتكم, akka rabbi hamtuu teessan isin dhoysu rabbi kadhadhaa, وأن يؤمن روعاتكم, rifaatuu hamtuu akka malee jala akka rabbi si baasu. Duniyaa akhiratti rifaatuu akka malee akkas hin rifachiin, duniyaatti illee rifaatuu akka malee akka hin rifanne, akhiratti illee rifaatuu hamtuu akka hin rifanne rabbi kan kee kadhadhu. Akkana jee nabi sahabaa qajeelfamatti kenna صلى الله عليه وسلم. ومن أعظم مواسم الطاعات وأيام القربات, الرجبان yeroo ibaadaadha, yeroo oomisha ibaadaadha rabbii samii fi dachii, هي أيام الصيام, baati yeroo soomanaati, baatii soomanaa tan. Yeruma ibaadaa goonu hunda keeysaa'u yeroon akkaan oomisha ibaadaa jedhan, oomisha yeroo waan xiqqooti waan guddoo argatan baatii ramadaanaa tanaa jedhan. Nama islaamaa ta'e tokkoof, nama muslimaa tokkoof, ka lubbuu isaatiif toltuu fedhu, ka nagayaa fi tolina ufiin barbaadu, waan kanaaf cinaa galuu qaba, qophaa'uu qaba, lubbuu isallee qopheessuu qaba. Akka rahmanni Rabbii kun isa dhaqqabuuf lubbuu isaa qopheessuu qabaaya. Madrasaan soomanaa leeysa madrasata kasali wa nowm. Manbarnoonni Ramadaanaa manbarnoota hifannootatiimi. Ha ceem'aatiimi. Ha dadhabbiitiimi. Ha gaflaa ta'ee namni bismillaahi akka jedhanii himallee nama dhiba. Kanoo kanaami saniifi baatiin Ramadaanaa baatiin Ramadaanaa baatii dhiiraati. Qaceelloo beekaa kanatu. Yoo humnallee dhabne waan tokko dhugaa isii beekuun gaarii beeka. Baatii namni keessa amalli isaa gara fokkinaa jijjiiramuumi. Ijji nama diddiimattee, hidhiin nama goggoydee, namni namuma amma manatti nama wajjin wal tumee manaa bahee fakkaatu namni hogga yaa'u hundatu. Dadhabbii fi hifannoota bakka taa'anii lafaa ka'uu dadhaban bismillaahi kolkolow. Baatiin Ramadaanaa baatii saniimi tana gubii geeti tana tana irraanfadhu dagadhu tana baabaa kee. Baatii qabsoo turte Nabi Muhammad duula meeqa baatii Ramadaanaa keessa duule duula lakkoofsa qabne Badriin guddoon sun Ramadaana meeqa beektaa? Lolli Badrii ka amma daa'imni illee hin beeku sun Ramadaanaa bara baabaa kee. Fatii Makka takkaa Ramadaana qabna jedhanii hojii qajeelloo hojjedhaa namni hojjettus habarattus qajeelloo baradhu soomanaan na qucaacee soomanaan na laaffise bismillah soomana maqaan balleessin ha hojjetus hojjedhu ha baratus baradhu hamma durdaran dachaa godhu soomana maqaan balleessin. Baatii hifannootatiimi, baatii hirriibatiimi, baatii yeroo israafa godhaniimi. Waan argan naanneessuudhaan israafa godhan, yeroo waan arganitti fixuudhaan israafa godhaniimi faayidaan malee. Baatii jabeenyaa ta murannoodha, ta wal dorgommiidha, ta gama kheyrii ariifatuudha, ta hujii dalaguudha, haraamirraa fagaatuudha baatii sanitu. Baatii Ramadaanaa akkamitti duuba baatii akkana jabduu tan akkamitti simanna yoo haja'amu taate akkaataan simannaa si hedduudha. Darajaa isiin irra jirtuutu akkatti simatan heddummeessitu. Akkamiin ofii fuuna isuma tanaahu? Akkaataan simannaa maal fakkaata? Portokoolli simannaa baatii Ramadaanaa maal fakkaata? Bifa kamiin simatama yoo jedhan akkaataan si hedduudha. Gabaabdumatti waa 3 4 keessaa laalla. Darajaa duratti at-tawbatu nasuh min jamii'i dhunuub. Diliilee nuti rarraatu hundarraa gama Rabbii tawbaa deebi'u. Gama Rabbii tawbaa deebi'u. Mee simannaa tana qaceelloon naa laali qabxii tan hin lakkaawaa. Ammoo hoggaan gaffixe deebi'eetiin gaafadhaa akkasin naa jabeessi duuba. Silaa dura himuu narra hin turre. Silaa usee fixee gaafachuu narra ture. Karoo karaami hime amma eega takka baate wanni jedhan hin jiru. Karoo karaami akkanuma wajjuu yoo jalaa baatan ni laallame akkanuma wajjuu. Akkuma hime kanaanu yoo jalaa baate si laala. Tawbaa qulqullii gama Rabbii tawbaa deebi'u. Taakka ji. Musaalahatul jamii'i wa nisyaanul khusuumaat. Namoota wajji jirtu hunda wajji tola uumuu, tolina uumuu, maatirraa kaafnee oollaa dabalatee nama wajji hojjennu ta'e nama wajji jiraannu hanga ga'utti tola uumu, nagaya uumu, yoo rakkoo wayilleen jiraate qulqulleessanii nagaya uumuutu. Nama isaa fi namni jidduun nagayaatu isaa fi Rabbi jidduun nagaya ta'uu danda'a. Ati nama wajji nagaya dhabde Rabbi wajji nagaya harkatuu hin dandeessu. Katabi kanaa seena. Meeqa? 2. Sadaffaan rahima maxxanfatu. Nuti hundi rahima qabna. Rabbumaatu magaalaa nu mudee fira aalii qabnu adaada fi haboo fi adeeraa fi akaakoo fi akkoo fi ayyu guddoo hunda keessaa as dhufnee namni saboo namtichi kun eessa dhalatee nu shakke kan laalee duuba. Akkasii mi nuti kun. Akkasii mi bar akkasii hin turre baabaa kiyya. Nama ummata qabu bar hidda irraa dhalate guddaa qabu as dhufnaan asitti miskiinan seen. Namtichi asiin rakkatee fi fiiguu kanan seen. Kanuma kanaami. Nama aannan niidoon seen. Namni kun daymaa fi aanan horirraa gaalarraa ilmee dhugaa ture. Jayni huqqate abbaan fakkaatu. Heera manaadii hoggaa dhufe nama assalaamu alaikum ji'uun illee dhabe. Inshaallah abshir Rabbi nagaya si haa godhu. Kanuma kana hin sodaatin namni hundi magaalaa itti dhufe malee. Asii galee. Rahima kan kee maxxanfatuu ka as jiruu fi ka gaara goda gadii jiru san. Meeqa? 3. Afraffaan hojii babbareedduu hojjechuu. Shanaffaan fiqhii soomanaa barachuu jechuudha. Kunoo waan amma ammatti jiru kana wallee qunnamuun oollu fakkaata yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Karoo kalaami fiqhu siyaam waan soomana keessa jiru barnoota soomana wajji wal qabatu barachuu jechuudha. Gabaabsinee waan afran kanaan soomana simannaa jedhan. Haya, simannaa garaa kitaabaa keessa jirtuu fi simannaa magaalarra jirtu walii gaffidimee. Simannaa amma magaalaa jirtu ta siman sooma ramadaana magaalaan simattuu fi ta garaa kitaabaa keessa jirtu walif fidiin je. Irra jabaan keenya namni warra Nabi Muhammad jedhaniin sallallahu alaihi wasallam ha warra Rabbii jedhaniin ha manzuumaa barana baate argate tu. Ee miskiina wallahi. Namuma bara dheengaddaa wallisaa ture soomana dura iyyaala suuq. Hoggaa ramadaanni as garagale afaan haxaawwate Allahumma salli wa sallim wa baarik alayhi. Ee miskiina wallahi. Ee Rabbi gowwaa naman godhin tu. An namticha san hin ajaa'ibu, lammii tiyyaan na ajaa'ibe tu. Namticha bizinesaaf kaleen arra wallis arra immoo Allahumma salli je allachuu jalumaa qabe. Ani kun ana kana dhibuu jiru malee an namtichaa mi. Namticha af minshaari. Lubbuudha. Namni nyaatu malee hin jiraatu. Waan biroollee haa jiru yoo fedhe. Akkana waan kanaa baabaa kiyya. An namtichi nan ajaa'ibe, lammii tiyyaan na ajaa'ibe. Namtichi kun kalees ni wallise jalumaa qabe. Har'as hogga inni salawaatan dhufe lammiin tiyya jalumaa qabdi. Aboo ati walluma tokko keessaa qabadhu kan waggaraabi takkaa walluma teessan itti fufi takkaa salawaata kana lafaa fuudhi illee hin jenne lammiin tiyya. Dachii xiqqoo takka asii kun hogga karaa achi maqu gara mana kiyyaa ofirraa irraa goruun eegalee maali manzuuman kaambii manzuumaa achi dhaabbate kaambii achirraa burqaa bakka kan nu asoo ganda koblosoon kana hoggan achi goru baankii biraan akkana goran maal maaltu bakka san jira. Soomana soomana akkasii. Kee garaa nama nyaata wallahi. Laali simannaa teenya. Simannaan teenya manzuumaa taate. Marhab marhab yaa Ramadaan wa yaa marhaban bika yaa Ramadaan. Hammanumaan qeeballe barbaadan isaa maal jechuu? Ishoo ishoo anaa dhufu anaa dhufu jechuu bar. Akkana afaan goggogaa kana eenyu jira keessumaan anaa dhufuu qofaan teessu. Ta buna tokko ittiin kennine. Anaa dhufuma qofaan keessummaa qeebalan duniyaa irratti ni agarteen. Ramadaanni akkasii goggogee duuba. Marhab marhab yaa Ramadaan baga nagaa dhufte ishoo. Ramadaan inni gammade uummanni akka gaarii kanama qeebalu maal jee. Hoggaa gattaa nama abbaa kanaa jiru dafe. Guyyaa gala ka'e immoo wadda wadda yaa Ramadaan si dhaammanne nagayaan si haa galchuu jechuu ta'e. Ramadaanni miskiina marhabiin qeebalameet wadaa'a yaa Ramadaan hin geggeeffamu. Waliin beekan sanii as dhufu. Simannaa sanii fi simannaa Rabbiin je'ee fi simannaa kitaabarra jirtuu fi simannaa lafa jirtu waliin mazzanii ilaali. Dhiisisa lafaa san firraa. Waraabessi kiyya jedhan namni narra foon fedhu hin jiru anuu hoolaa huqqataan fedhu jedhan. Walaa waraabessi dhuga baalata. Silaa namni narra foon jaalatu hin jiru anuu hoolaa huqqate hin fedhu jedhan. Haga fedhellee yoo nabi jaalalle. Namumti kaleessa narratti wallise har'a salawaatan sii godha hoggaa jiru nabiin kun nabii akkami bee akkam nabii akkami nabii akkami. Kami nabiin akka wallisaan isaa wallisaan dhufee itti salawaata buuse kun akkanatti. Kanaaf ati immoo san dhaggeeffatu itti eenye ramadaana guddaa kana saniin simannu hasanumatti garagalchinu haarawa itti barbaannu dullacha duris finnu. Eenyutu manzumaa dhaggeeffatuun sawaaba harkatan jee. Mee kita ayya kitaab wama katabame takka tabanii Israa'illee haa taatu. Wahuma manzuumaa caqasanii sawaaba harkatan jee naaf hidhime. Silaa wanni wayyaan ta dhaggeeffatan sawaaba argatan Qur'aan. إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. قيسا dhaggeeffatu rahmata Rabbii hirkatan Qur'aana duba. Qur'aana takkaan dhageenya nama qara'u. Haqa raayisuun illee dhageenya. Simannaan Ramadaanaa takka tana ta duraa tawbaa jedhaniin. Dilii hundarraa tawbatu jechuudha. Wanni akka gaarii beekamuu qabu diliin ilma namaatti ba'aadha. Ba'aa ba'aa ulfaatu ilma namarra jiru. Hifachiiftuudha ammas. Ibaadarraa nama hifachiifti. Gama Rabbii achi deemurraa nama hifachiifti. Waan zikrii fi kheyrii jedhan irraa si hifachiifti. Dagataa si taasifti. Nama uf dagate si taasifti. Maasiyaan akkas. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waan isaan hojjetanii qalbii isaanii hagooge jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ilmi namaa yoggaa ka'ee toobate immoo ba'aan sun irraa haffallatti. Hagooggiin qalbii isaa hagooyde sun irraa banamti. فيدخل مدرسة الصيام مدرسة صومنا سينا إسا دلينسا إراها فليدا خنا من برنوتا مدرسة آسين إبادان إرى اللافتي وقسا وذكروا فدوس وقرأوا فدوس وصلاة فدوس دلين كسي إسرى ألفاتسون وان إرابوتف إبادان صومنا إساف راب كما خيري فيقا سلا أمني قوتون صومنا نوته هويك أبا تريدو يا ذا الذي ما كفاه الذنب في رجب نمتجا مزوما ولا لوغر ولا ليساتك ولا لو إسلاما يا نمتجا دلي رجبا إساتي هنكتي حتى عسى ربه في شهر شعباني كرابي دلي رمضان ستي كات رجبا ستي كاتي شعبان خيسة دلويتي ترجبا سنجيسو جتي تشعبانا لقد أذلك شهر الصوم بعدهما رجبا في شعبان بودبات رمضان دفت فلا تسيره أيضا شهر عصياني رمضان باتي دلين قولين أكما رجبا في شعبان دلين فالتسن رجبا اللي دلين فالين شعبان صومنا دلين فالين جد واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا قرآن قرأي تسبيح قولي قم ربي خيتي فإنه شهر تسبيح وقرآني باتي رمضان نموني فارسي نمو وانجالتني فارسي باتين باتي تسبيحاتي باتي تباتيمي هلا توبة ربي سيبني نما توبتو فديفي هاغم ربي توبة دي بنو رمضان كستي سمنا سابريتي جيجو أما جلك ما جرى أبشرو ولا رجرا وانت كو قدو ربي نتبيخو تنتلينو في التبينو تنتلين الرامفنة الله الرامفتين إسيسا يا رب نوارا رمجيجو ما تنكفلتو غازيت راتي كتبو تنهاجم ميديا راتي باتي للبو تنهاجم أفسات إلو تنهاجم إجتو مسي في ربي خنكي جدو جرتو يا ربي دقو قرأ خيسان نادي سيغنات تنديبو جتي مرتي لما خيس ربي سيفر عرب سبحانه وتعالى أكس جانين صفوان بن عسال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي نتي أصبهيجي فأنشأ يحدثنا ونوها صوت سيني حديثا وأديس سيني صحابين كل إن للتوبة بابا توبان هلان أقبت أكرج نبي صحابته تقها صو هلان توبة هلان توبان هلاك أبدي ما بين مصراعيه هلان تني مخا ما قمت آبان كان خنا في خنا جدون هلو موسين تنا بل إني سيدا ما بين المشرق والمغرب بها في إيها الدفقات تكا هلا كان قر هلا توبة جنين مكاسي نبي نوح ميب هلان توبات أدون شوفهم لتوبات أجي تشوف مالي فكان بلت ديرو يا بريسو نبي توبة اللي يولا فقوته هلا نكركن هلا سيونا كسر ركبن كان مو كلامي فوجي يو دمبلين قام ربي سا توبة خون دمبلين كن أكا هلا تنرى وللركب هلان تنما هندني فوتي جيتشو لا في جباتك في قد اللين أفودن دا جيتشو ربين هلا بل أوتاسس لا يغلق حتى تطلع الشمس من مغربها هلان تنشوفمتو هجا أدون كمان عم باتو تيجي النبي صلى الله عليه وسلم هو أدون كمان عم باون على ما هلا توبة هلان توبة شوفموت أدون كمان عم بان هلان سنشوفمته يرون توبة دانجي فهمته خلاص زمني توبة دومجي والردور خيري دلقات ريوتات ملي هاروا كيري لفخاص شوفمه warra tawbarra ture malee haarawatiin tawbaa eegalaan hulaan cufamte guyyaa cufamtuutu dhufaaya. Nabi alayhi salaatu wassalaam akkas jee ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي كين يقرأ يوم يأتي بعد آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. آيان ربي سن أدون كمنا علامك يا ما قدر تكا أدون كمنا عم بوجه خروان ما سينو جرتو خنان بهينسي أسين توجه جدو بهينسي خون أمرين جرجيرام تججو أمرين نظام دور نبني تبيه خرا جرجيرام الدنيا غولب بيجو باقي سججو دنيا غولب موف ديم تججو أكاس جانين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. نبينا كاجي صلى الله عليه وسلم نبي بديسك قالوا ما دلو Badii san abadan hin dalagu isaa iimaanaa qabu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isaa iimaanni qalbirra jiru badiisa gaggaalummaa san ilmi namaa hin dalagu. Hattuunis hin hattu isaa iimaanni qalbii isarra jiru. Namni khamrii dhugus hin dhugu isaa iimaanni qalbii isarra jiru yaa. والتوبة معروضة بعد توبان نما جرى خنا هندر في دمتي توبان أبا بدي خمري سن أبا بدي زنا سن أبا بدي هناسا اللي هولان توبة شفامي هولان شفامي إرما في دمتي توبة نما يا ماما ني أفيرا ما جما توبة لا أكلا جانين توبان ilma namaa rabbi namarraa qeebala waan lubbuun as naman geyniin. إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. namtichi ikhtiyaara sarraa bahee lubbuun isaa bahuuf gubbaa geesse rabbiin hammas takkatti nuu dheeresse zamana tawbaa. Zamani tawbaa ramadaana ramadaana qofaaniimi ramadaana qofaan walii hidhaame halkanii guyyaa yeroo tawbaati kanaan ramadaana simatan jedhaniin. Ulaagaan tawbaa ulaagaa qabdi. Tawbaan tawbaan istighfaara afaanii qofaami. Nama tokko masgida ol seene jedhan dargaggeessa wayiiti. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah jechaa ol seene masgida duuba. Astaghfirullah jechaa kana barre dhagaa gidaaran dhawan fottoysu fakkaatu kana karoo kanaafi astaghfirullah, astaghfirullah. Aliyyu ibn Abi Xaalibin masgida keessa jiran jedhe yaa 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 qeyroo jeen jedhan yaa qeyroo kiyya استغفارك هذا يحتاج إلى استغفار. استغفارمتي أتي أما أفانين جيتشا جرتو خنو استغفار برو إراغو نتي عجبا جي جيتشوب لأنه بلا نية لم تكن أكل مغناتهم بريدا بابا كرو كرابي ربي قلبي نماتي درو خسلانو توبان ولاغا قبدي نما لكاو مالي دونيخو ولاغان سو يون غوتامين توبان انجرتو تافاني تون إيكان قبدو ولاغان درا إخلاص ربي في كل كليستي ربي خيتف مرو وانسان ولاغان لماني دلي تجرتو سلكفتين راخا وجهتو دلي سن اتما اوفا استغفار مالين ارغديو تراسين نمتنتي انت ميكروفون فنفتين نساغبو نساغبو يتسين قرار ول ديبدو مي مي اكتي امانتين تفدمت خرم فدينو هاتوين هاتو غرا فدتي نمني اكا بيخوتي منا ايغا جاني كرو كرابي نمتين توني توبدا جچا جرتيمي مو افان اماراتين بليس توبدا توبا سيدا غما توبا زمني دومي جيتي نبتين افان امارا سن اكنا غليت زمني دومي جرا غما توبا جيت نمني تولا جرا بكسن بكتير اكوان اياناتي اني لين خرن ديما مغالت نما يدو دغي وانسان شمرee takkaa fi dargaggeessi tokko walitti dhufe jarra wal beeku na fakkaate. Nissaaqibuu jedhanii wal ziyaaran. Jarri sun hanjaba ashoof ashoofinsa. Waan ajaa'ibi ni beektaa nissaaqibuu jechaa ofii wal hammatanii bar jarri sun waan namittiin jettu san. Amantii guyyaa darajaa kana gabbuute abbuu fedhee waa ta'u gatiin namni amantiif ilaalcha qabu hoggaa darajaa kana bu'ee hedduu nama rifachiisa. Maasiyaa harkaan hojjetaa afaaniin nissaaqibuu jechuun nama rakkisa. Badii harkaa qaban san kaasuu ulaagaadha. Meeqa? Lama. Ulaagaan sadaffaa waan dalagde sanitti sheenaa si dhagahamudha. Akkamitti waan kana dalage jettee sheena'uu qabda. Sheenaa rabbiin sirraa beeku. Afraffaan wili ganaa waan akkanatti hin deebi'u jettee murtii rabbiin sirraa beeku lafa kaayuudha. Hoggaa hanga kanaatti qab goote rabbiin toobaa ta'e sirraa qeebaleetu. أستغفر الله وأتوب إليه انتن أما سن وانسان إمامات مرتدو متاجرت إماما مرن جان يوم متانجل جرات إماما مرن كانوا كرابي متاجر مو إماما أتي أما متى أم تجتو استغفر الله أستغفر الله في وأتوب إليه سن إمامات مرو جتو كانوا كرابي مالي ولا قالي لفت إفتي أفان استغفارك وفنجا يوجد ركساتها توبان تنا shanaffaan waan haqa namaa wajji wal qabatu yoo taate waan san gama rabbii toobaa deebuulleen furmaatan taatu ulaagaan amma jennelleen humaan asartu waan namaa san deebisuu yoo waan namaa hafuute jiraate. Yoo arrabaa fi nama tuquu fi maqaa namaa xureessuu fi waan kanaan balleessita galchuu hin taane taate namticha dhiifama gaafatu. Yoo dubbii mudatte irraa biti dhiifama san. Dhiifama biti har'a maallaqni har'a waan bitaa boruun bitu. Dhiifama sanuu bitii siin jeerra. Garuu garaame. فليستحله منه الآن قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. وان شنان كناني ولاغاتنا لفخيني كما ربي خينيا توبة ديبنا أم مرة ونتهندنو حالة خنا هاكبانو نتهندي قبرتي هندي أملا توكو توكو كبا ويرو يرو أكلم بارجتي سدوف والربي وجي وجي والدورك المنا ما تينا مد أبنجرو شيخي شريف اللي نبيتاتي نموني بيخا وان سنغم ربي توبة ديبني يو وان نما وجي والقبتي وان نما هادي بفنو مالف soomana soomantee salaattee halkan dhaabbattee sadaqaa kennitee toltuu ta'e akka namaan galchine jechuudha. Laffaatee akka namaan kennine. Nabi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam atadruuna manil muflis hoo deegaan eenyu namni deege jechuun. Sahaabotaan jee Nabi sallallahu alaihi wasallam deegaa namni hiyyoome eenyu jennaan eenyutti akkamiin beeytan jaan Nabi alaihi salaatu wassalaam. Nuti ergamaa Rabbii nu keessatti akka akka nuti itti bulannutti akka nuti itti beeynutti nama maallaqa hin qabne nama meeshaa manaa babbareedduu hin qabne nama kanaan deegaa jennaa jedhaniin nabiin alayhi salaatu wassalaam. Deegan ummata kiyyaa kanaa mitii jee nabi sallallahu alayhi wasallam. Deegan ummata kiyyaa nama qiyaamaa fuula rabbii dhufu salaata isaa qabatee guutuu soomana isaatis guutuu qabatee hajjii isaatis qabatee zakaa isaatis qabatee waan rabbiin dirqama isarra godhe guutatee dhufe. Bareechee fide. Ammoo rakkoon inni qabu gama rabbiiti silaa rakkoo hariiroo isaa fi rabbi jidduu jirtu ni bareeche. Hariiroo isaa fi nama jidduu jirtu fokkisitu. Wal qabataadhaa beeku. Hamma fedhe additi tun sujuunni si yoo jilba re'ellee si fakkaate. Kana wakalaami jilba harree gurraachomee jilba harree si fakkaate addituun hariiroon teetii fi ummata jidduu jirtu bocolamtuu laaqamtuu yoo taate waan ati asin laffaate san balleessite. Lachuu wal qabataan sii fi rabbi jidduu tolchi sii fi ummata jidduus tolchitu. Amma namtichi kun gama ibaadatiin hanqina hin qabu. Salaanni isaa maasha Allah. Soomanni isaa maasha Allah. Zakaan isaa maasha Allah. Hajjiin isaa maasha Allah. Bakki namtichi hanqinatti qabu hariiroo nama jidduu namaa fi isa jidduu jirtuutu badduudha. Hamaadha namtichi. Harkaan nama reeba. Arrabaan nama reeba. Hamaadha namtichi kun. Ka dhawuu barbaachisan fedhes ni dhawa. Ka arrabsuu fedhes ni arrabsa. Ka ajjeesuu fedhes ni ajjeesa. Ka horii saamuu fedhes ni saamata. Kana rakkoon isaa. Kanaan gaa fuula rabbii dhufe. Horii tokkoo nyaate. Dhiiga tokkoo dhangalaase. Tokko ni dhawe. Guyyaan gaa fuula rabbiitiin maallaqni hin jiru gosti naman biddu warri himatu dhufee tarree dhaabbate fuula rabbii dura. Himattoonni tarree dhaabbate. Innillee moromuu hin danda'u. Kafaluu qaban. Salaatumaa fi zakaa bareedaa qulqullaa'e kan horii qulqullaa'ee taa'e kan kanarraayi hiruus seenan. Ka arrabsameefis, ka dhawameefis, ka dhiigni isaa dhangala'eefis, ka horiin isaa saamameefis kanaa hiramus seene. Wanni saafiin kun guyyaa ati akka gaariitti khayritti silaa haajamu. Yoo khayriin isaa tun horii namaarraa galchitee fixxee waa xiqqoo hafaniif waa milkaa'ee. Yoo immoo wanni inni carraaqe tun waan namaa idaa namaa mogoota namaa kafaluu dhumte dilii jarri sun dalage fuudhanii isarra kaanii wajjin ibidda dabarsan jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deegaa jechuun kana jee. Deegaa jechuun nama deege jechuun ummata kiyyatti kana jee. Deegni duniyaa kun har'a kasaartu boru harkatti. Hirphaa jira. Wal gargaaruu jira. Wal bira dhaabbatuu jira. Namaa si hirpha. Gosaa jira. Saahibbanii jira. Atillee boru ni haata. Deeyni hirphiinsa hin qabne, deeyni gumaata hin qabne, deeyni wal gargaaruu hin qabne deega fuula rabbii sanitu. Deegaa jechuun nama sani. Akkana jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Idan ramadaana yoggaa seennu waan kana hundarraa'uu qulqullooynee bifa qulqulliidhaan ramadaana seenuu qabna. Tuttuqaa namarraa nama miidhurraa qulqullooynee seenuu qabna. حديث أبي هريرة نبي كان محمد صلى الله عليه وسلم من كانت له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء نمني ميدا وهي سبرجر وبلسا ميدجر هوري سليته نامو سليته أرغو يا ما لين ما فيدو خنا هراقل كل ليفتو النبي صلى الله عليه وسلم إن كان له عمل صالح يو هجي بريدو قبات هجي بريدو سنفودني نما خفلان يو هجي بريدو دبمو دلي إن دلقين تنمني برو هجته دلي سن كيس وانجرو رب ما بيخ بيخ يكا غرغدا هوندا كيسي أتين دلين نرجع خيته نمتي برو دلق نمتي كسر رافودني سر خالاتي تأذبمت خيري تي نمتي كافودته أتي مع سياسة فودته نمنا كنا ديغو فرو نجرا نمني وان هجته نما قلتو فرو نجرا أما دلين هجتين أذبمو يو سببا بدي تيتي خوني توبة بريدو غوني ديفامس وان برباچسو حلال غدني نمرا حق نماتس غلچني غم ربي توبة دي ورباچو توكو خنان قپوينا رمضان حركا والقبنا لما فان مدرسة صومناتي يوغا قپوينو بمصالحة الجميع ونسيان الخصومات نما هندا تولا جدتو اومني ارارا بوفني والجدد مرمي في والدبي في يا اد ادى فرا مري خنان رمضان سمن رمضان وان الفات هذا غرابورو خنان ماتي وجه ولولتي اولا وجه ولولتي نما وجه هجت وجه ولولتي خوجي جرت وجه يا هري خان ديتي خان جنينتي مالو ما وجه كتا دي داجي يا هري خان ديتي خان الكين جنينتي جيتو ما خناو مالي وجه دي ديم تا كجانسن بفبورو تنان غم ربي كين ديمنو فقاد وبوليس اسلاما قچلوتو في غنا تاسسي لبو تنتي عباده خيتي تعبدي مدرسه سومنا خيست سومنتي الكن دابتي قرانس قراتي سببا نما وجي والدبوتي سببا نما اودوتي سببا هجانسي في نما جدو جراچوتي هجي تنتي تنا اك ربي رفدمو دبدي هجي تنان دمني والصلح خير أرارة الرجال جي ربيني أرارها بوفنو درو لب متنجنو حولت أرارة منو تمتنو تنجوا فارتي ولا لي رو كلامي تنجوا تنا حولي أرارة منو ماتين حولي أرارة منو جارسا جارتي نجرتي دا بسم الله جارسا جارتي أفانو والقط زلالم من نساء انتهينا كس أرارة بوسي قلي مال مرة كوكب قيو جارتين كومتمتو أتي كومتا إسين همتمتو أتي همتا إسين يكتو أتي يكسيزا إين يسكر عايز كتابة خان كتاب ربي دي مو كتاب إين يديني قيو أتي يكسيزا إسين يكمتو قيو إسين دو كبرتو أتي سراوا إين يكتابة خان يسكر عايز إيه سكرات بين عايز هذا را كتابة خان أقمتي فول ربي دي دقي كتابة خان كتابة شبوتي نمتين سيكسيزا دب دني صداتي والے صدا چفتني أستي والے يكبا غزي غري سيبر جارسا هوكلو في نمتتي إجا دريتو جارسا جارتي توري جارسني هوكولا جارتي أمو إجا دري وانا أخني جين بربادي دبت بلتي جين وان ربي نما قولين هريان نما بانتي جين بلتي جين أتو هوكولا جيتشو ندبتو ندبت غرال لكم ستي بشان الردويد هيا نمو أكن كقبو جتين جي أكرم وكرامي الربني خيسي غلاي رحمة بيك أنا سلام يازني بيا بدتو بل لم تدير الرب سيبر أتوه كل حاجة توني دي بدو برتين تاني ألفنا قبل خمجا قبل بشان الرد لكم ستي هيا نمو أكن كقبو جتين أتوه كل حاجة تشوفه أكرم وكرامي هوكولاتو بلتي نمانجا أكرم وكرامي قوي بوكلو خدلي دبتو كوكابودي تكرر نما يكسيس قال لي ولي ديفا ما قدر بالبلاف خبرات رفتني أسجلتني بالبلاف ديفا ما هذا بالو نتكاتا مرة كوكابا ديفا ما أخو ما قال جدي قال لي نما ترى كذي قري أنا إنقول لي تكوا فان كنا نوان جدي قال لي أمو غران كابو والبين أنا اللي واغران كابو ديفا ما أجي مال كابا إتين كفلتو إيه غرب بسماو هنغني جتسيس ديفا ما جتسيس نبيتي بر أرى واللي رمضان أنا ربي أنا عربي فكاتي إيه إنهم تيوا غنجي ديفا ما هما دبتو كو ديفا ما جتي كلا كلا أكتي وسطرم بيخال Dhiifama jiin. Eebiidha. Soorii jiin. Kanuma garaabe. Kanaan Ramadaanatti kideef lubbuu danteen cinqin baabaa kiyya. Gartee amma wasulu khayr. عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تفتح أبواب الجنة هلان جنة هندني بنم سديتن مسكوني تو كنشوفهم مالي ديرو يا أخي gammachuu jannataa gammachuu soomanaa afeerraa soomanaa simannaa soomanaa ulfina soomanni qabuuf hulaan jannataa hundi banamte ulfina soomanni qabuuf hulaan ibiddaa hundi hidhamte mana hidhaatii bari ibiddi hulaan mana hidhaa hundi ni cufamte duuba maaltu argame amma تفتح أبواب الجنة هلان تنبا نمتي جنة صومنا خيسة قلمي نما قم ربي أولباتي قيا خميسة في إسنينة ربي كن يني أرارما قبرك دلي إساتين شر يسيبني ني أرارما نما إسافي أبوليسا جدو والدبين جرتو ماليا نمو أرارما ركتا قيا خل رمضان قيا كلي خميسة تر قلمي نما هدو قلي قلمي نما هدو ديفا ممو galmee hedduu qeebaltii argate galmee hedduu dhaabbate keellaa dabruu dadhabe nama isaa fi obboleessaa jidduu wal dhabbiin jirtu maal jedhaniin kan akhiruu haadheyni hattaa yasxalihaa tasaanii galmee achuma kaayaa hanga isaan walitti araaramanuu jedhan galmeen ni kaayama yoo rakkoon teessoo mana bara dheengaddaa jiraates galmeen bara dheengaddaa taa'uma jirti taammas san duraatis taa'u jirti amas 3 4 5 galmee tee taa'u jirti nama ufii araarameetu rabbira araarama barbaada nama ufii dhiifama olii godhee rabbira dhiifama barbaada dura hanga isaan dhiifama olii godhanu galmee isaanii kaayaa jedhanii galmeen moggatti qabamtee kaayamte ta ummata rasuul nagayaan deemaa jirti tantee mogga qabamte meeshaalee hanqina qabduu fi ta maashinni tufu ni beeytaami duma tarree meeshaa bar maashinni keessaa tufa bara wanna galii ta hir'ina qabduu fi ta hanqina qabdu ta qadaadaminii fi ta rakkoo qabdu maashinni tufaa deemaa bar akkas taate galmeen ta'e. Kanarra xiyyeeffatu barbaachisa. Wal tolchuun tanaaf gaarii sii fi nama jidduu rakkoo jirtu tolchi. Namni muslimaa tokko kan lubbuu isaatiif toltuu yaadu hundi bakka kana xiyyeeffatee mormii fi wal falamaa fi wal jibbannaa fi wal balaaleffatuu fi waliin ooduu irraanfatee madrasaa soomanaa kanaan seennee akka warra rahmata rabbii argatu araarama rabbii argatu warra jannanni isaa banamtu sanirraa akka taanu tattaaffii godhuu barbaachisa jechuudha. عن الزبير بن عوام أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دب إليكم داء الأمم قبلكم ركوب ورا درود إسن كيس سيني النبي صلى الله عليه وسلم ركوب ورا درتو إسن سيني الحسد والبغضاء ولتي وانيو والجبوجة ركوب أمني خيان قبلك كورا در tiratee ummata kiyya keessa seene je shorroqee bakka tanaan seenee hin beekne ummata kiyya keessa seene maal waanyoo wal hassaduu wal jibbuu jedhe wal jibbuun tun wal hassaduun tun nama jidduudha waa haaddii jedhe rifeensan haadduu amantii haaddii jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam ka rifeensa maashinni rifeensa haadutti toltuu namaatii fi kheyrii namaa wal dhabbiin akkasii haaddii jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. اتقوا الله رب صداد جدوته سن تولچا جي نمنو كونغا هاتي اولا قبا صاحب وجه حجتو قبا فرا قبا ولي بوينسي عمل نماتي ديفم ولي غلو نمو جلا هادمتو عمل خينيا هاتاتو نجي مال جتن جول اسن امدرا درغ گيسل واحدو يا إلي ني قبدنتين فكاتو منو برنوتاتي في منا جدو يو دفتر مفا وجه لولتن مالي كانوا كلامي برنوني اسن ارسي يو لولتني فامالي كانوا كلامي namni lakkuma hawaasa keessatti seenuuni rakkoo tana seenatu. Gaafa uummata tajaajiluu kursi irra gattee isaan guyyaa san irraa aliif jettan rakkootu. Wani ammaan odeessuun xiqqishoo isinitti illee ajaa'iba ta'uu ni mala. Le'annoo isin keessa jiraachuu dhabuun mala wanni sun. Namni hoggaa oollaa hore, fira hore, soddaa hore, soddaattii hore, tartiiba kana seene, saahiba hojii dalagu, ka wajji hojjetu, ka liqeessuuf, karraa liqeessu, katti bitu, karraa gurguratu, katti bitu. Alama kana hoggaa seene, ka tajaajilu. Achitti gaa guyyaan duuba. Guyyaa mufandoon dhuftis achitti duuba. Gariin ammallee keessa jiraachuun keessan numa mala walii rabbi keessaa nu haa baasu. Hulaa tana seennee Nagaya nu gidduutti buufnee araarama buufnee haa bira dabarru. Nama keessaa wal dhabbilleen oduma jirtu ooduu waan jedhan waliin ooduu waan jedhan wal muruu maal jedhan wal lagatu wal dubbisullee dhabuu hanga walirra salaammatan dhabuu hoggaa hadhaawe wal dhabbiin hoggaa hadhooyite ijaan arguu wal dadhaba namni du. Asiin isaa gad deemu yoo garte irraa maqxee bira dabruu feetu. Haasawa quudhuuf dadhabda, salaamtaa quudhuuf dadhabda, ooltee bultee quudhuu dadhabda. Gaafa darajaa san geesse haraama seente shari'aa islaamatti. Baaba haraamummaatu. Namni muslima ta'e hadiinsaatiif dhimmu islaamummaan gama jaalalaan nama yaamti, gama wal maxxanfatuudha, gama walii dhukkubuudhaati. Wal muruu fi wal kutuu, wal fageessuu, waliin ooduu, wal jibbuu islaamummaan ni dhoorkite. ولا تقاطعوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا والمرون دوركت لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث نمني مسلماتك أبوليسات أودون دندو قيا سدي أول قيا سدي أول karaa walitti dhufanii kunis gamana laalee kunis gamana laalee mallaa wal garsiisanii boqoo wal garsiisanii wal bira dabran namni waggaa fayyaa walitti hin qabne as wal hin garsiisuu beeku. Cinaacha kana kenneefi bira dabra salaamtaa koronaa kan okkoraa jeeni bar. Namoo namti jira dhawuu deemaa sodaattaa waati namni akkana hogga jee hay boo rabbi yaa rabbi jalaa nu baasin du'aa ta'e beeku kana okkoraa ba namni rakkate waan hin goone qabu bar badala salaamtaan haftu jee ofirraa. Ammoo nama jajjabaa fa'aa akkasii dura dhaabbattee bilaashitti hin dhawamini salaamtummaa zuruu asirraa haftu. Kana waggaa najaa si haa baasu baabaa fi nama sii galee ilaalama. Walitti dhufanii kana wal garsanii wal bira dabran jarri kun wal dhabe jechuu amma namni silaa as wal garsiisa. As booda asirra seeqinsaa jira karoo kanaafi bara waan bareedaa jira asii bara karoo kanaafi abuusaan qabxaniiraa fuula kana rabbi sin taasisin duuba. Guyyaa qiyaamaa qofa haa fuulli nama suntuuru haa fuulli nama diriiru. Nama rifate namni duniyaa gubbaa jiru fuulli isaa gizee garii ni hiikkata yeroo gariillee yoo hidhame yeroo garii ni hiikkata karaa karaa ni gammadas ni gammachiisas ni gammadas ni simatas kanoo kanaame alaamaa simannaa keessaa guddoon seeqinsa karaa kanaame seeqinsa anta artifishaalaame ha dhugaa ha faranjiitiimi faranjiidha ha faranjii akkana namtichi na jaalate seeta ati na beeka seeta namtichi kun maasha Allah maal uummanni kan gaarii jette laakiin gara dhagee arrab dhadhee jedhanii gara hargiise arrab daymee jedhanii garoo garaafi abadan namtichi kun hamtu na yaadan beeku seeqinsa kijibaatiimi shari'aan ammoo seeqinsa dhamaa tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa fuula obboleessa keetitti seequun sadaqaadha jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama jira jee namtichi kan wajji hojjanne yeroo dheeraa namtichi sun ilkee qabaa jedhanii ragaa bahee yoo jedhan ragaa bahuu hin danda'u jee takkaa isaa seequun garree jee takkaa cufaa tanan banne akkanarraa baneen beeku ilkee qaba moo hin qabu namti saahibni keessu yoo jedhan ragaa bahuu hin danda'u jee nama seeqa ilkee gartaami gara hoo garaabi takkaa ilkee irratti hin garree jee takkaa isaa seequun garree hoggaa aaree namni as wal garsiisee wal bira dabra. Akkas ta'uun barbaachisaadhaa mitii jedhaniin. Guyyaa sadii maaliif godheef rabbiin ilma namaati ni beeka isaa uume namni ni aara ni mufata xiqqoo ofillee wallaalaa guyyaa sadii ni kenneef rabbiin duuba. Guyyaa sadeen san salaammatullee yoo dadhabe umaatii mi'aa bishaan irra dhugu ammoo sadii booda dabruun dubbii dhaame jee rabbiin. Sadii achi dabarraan dubbii birooti. Guyyaa sadiillee siif dhiise. Yaannoo namni walirra aara. Sadii biran dabra yoo jette immoo hin dandeessu. Obboleessa keetiin guyyaa sadii ol oodu hin dandeessu jedhaniin. Man hajara akhaahu sanatan namni amma tokko obboleessaatiin oode akkuma nama dhiiga isaa gannaqeeti jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tokko namni waliin ni ooda. Kudhanillee ni ooda ati biyyan garree daa baadiyyaa. Hijaa manguddoota baadiyyaa rabbi sin garsiisin amata kudhan dura waan ati goote asuma keessaa qabatu. Takkaa waan akkasii dhagaye amata shan dura guyyaa tokko gaafa akkanaa gaafa akkanaa akkana naan jeeya akkami guyyuma sanuu yaadateen na ajaa'ibaa yeroo bareedu. Ni ooda namni waliin ama tokko nama tokkoon oodde jechuun Nama san jirurraa baafte jechuudha. Gama keetiin taphaa ala goote jechuudha. Duuti tana alaa tamtu jira. Duuti ta lubbuun du'u qofa. Namni odoo deemtu hujii ala si godhuurraa wanni du'aa ni jirti. Ama tokko nama kana hujii ala goote ati gama keetiin. Galmee teetirraa hin jiru, galmuma namarraa hin jiru, ala bahee jira. Akkuma nama dhiiga isaa dhangalaasit jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walitti araaramuudhaan, walitti toluudhaan Ramadaana simannaa tokko kana. Nagaya buufna saahibban jidduutti, fira jidduutti, oollaa jidduutti, nama wajji hojjetu. Sadaffaan baatii Ramadaanaatiif qophaa'uudha, rahima maxxanfatuudha. Kanaan simanna. Rahima Rabbiin nu jidduu godhe. الرحم معلقة بالأرش جي النبي صلى الله عليه وسلم. رحم ما الأرش الراتو جي. مدرسة سياما هقا سينو نو في فرخ يدون نجاته قبل. نما ربي رحمه ولن نقول. رحمة سن هم دنديس متنفتو قبل. حريرو والمتنسو نجدو جراچو قبل. خياد أبشر جتون. هذا بيفيوك أبات خنون خنا قفتي من رحمة تفتو جون خنا قفامي. وان يودن ديات ربي سيدن ديس رحمة خير غارون. والزيار والدبسون. حريرو نما جدو جرتو إمسون. رحمة ما تنفتو الرأي. والمرون والجبون والبلالفتون بك هند تهمتو لا تك رحمة جدو تهمتو لا أنجر. رحمة خير نما تنفني باتي رمضان خيس سين مالف نبي محمد أكيد صلى الله عليه وسلم هدو نبني صومنو صومنا سر بيلا في إبو ملي خلار جنجد نبي صومنو طولان أمو وني من دار إني أركتو بيلا في إبو قفته خاف مالف أملا ساتو بلز رحمة وجد نجيان كابو أولا وجد نجيان كابو صاحب وجد نجيان كابو جارتي وجد نجيان كابو أمل همان إساخون صومنا مرزي تي صومن واو بلز أكا كاسنتان رحمة جبيسون ورباجد. إن الأعمال بني آدم تعرض كل خميس ليلة الجمعة. دلقان قبرتشا ويا خميسة قم ربي قلتجي. فلا يقبل عمل قاطع رحم هجين نما رحم مرين كيبلم توجي نبي صلى الله عليه وسلم. ما جت جران حديث هذا قيسني دلقان حديث خنا إمام أحمد باسه صحيح الترغيب كيس جراجا. هل كان جمعة هندا هجين قبروتا قم ربي ألقلت فلا يقبل عمل قاطع رحم قال من نما رحم ساخته هنك بلام توجا. رحمة فوتا هذا في أباو قاطع مرنتي إيه قبر رحمني تكوتش فجو بر هذا ما أبا في نجدو وانجرو رب ما بيخا دقيقة أما جرو خنا الراجل لي كاردي تقوتا كبتني ألو بقى رمضان نسنجي هاجنو رحمان هنگ ربي تلفون سيدان كبسيس كلام كلام ما جت بقى ربي رمضان نسنجي سلاكن سني توفر وجود دادا مالغونا ودم إجان أرجونو هركنا ما جوابتا بقى رمضان الناجي سنجتون قاري في الرجالة خلنا سرام برباد الربا سرام برباد رحمة دوغان تيني خخنا نمر هاتي هذا في أبا خخنا نمر رافرني يوغيدي جيرين يوم خيفدن سلاك أبا دلي سكنو فدن إنسان جيرين يخيفدن سلام تاتي فدن الرجع حديث خنا سوا قدني يوجا سر رجع لأرى تليفون نجا بيزي والقروف تا إن شاء الله أنا وقرابي بيزي والقروف تا الله خا ما فرادة ولا بو بيزي والقروف ديما إن شاء الله خنا مر برخنا مر يرحموا من في الأرض يرحم وما تكون واركتني بيه وانت كشودن واركتن جمتشو قلبي هذا الرسيد وكلمتشي قلبي أب الرسيد هو تليفون خي بربوي بر تليفون المخ ما ما دي سيدو بس هو جت هو قول لما خفت بك تليفون أجيس يو رافقو جرات يو قبني تجي سمله هو قول لما خفت تليفون برجو برجع متشولا فمي بابا أفضل الأعمال إدخال السرور على قلب مسلم الرجال الهجيدة جمتشو قلبي نما مسلم الرنقودة أفضل الأعمال جزء غري تراويح نتدابن وخلنا أفضل جم قلبي مسلمة جمتشو راب سورة جمتشو رابس شري رابس عندي أمين جمتشو رابس خوني Waan Ramadaana itti simannu rahima jabeeysuun jedhaniin. Nabi alayhi salaatu wassalaam, namni rizqiin tiyya hanaa bal'attuu fedhe, umrii tiyya Rabbiin barakaa keessa naa kaayee naa haa dheereessuu fedhe, rahima isaa haa maxxanfatu jedhan. Dawaa hormaatallee, dawaa umrii dheerinaati. Dawaa hormaatallee akkami umrii dheeressa? Rabbiin isumaa beeka, isuma kennee dheeressa. Umrii xiqqoo qabdu keessa barakaa sii kaa'e. Waan namni amata 100tti hin dalayne 30 si dalaysiisan. Baraka moo barakaa miti? Baraka dheeratte malu kana achi mal barbaade? Waan namni ama 50tti hin dalayne 25tti si dhaqqabachiisa Rabbiin. Dheerinni umriidhaa kana jedhaniin. Namni Muslimaa ka rahima isaa maxxanfatu. فالمسلم الحق يصل ذوي رحمه. Rahima fi maxxan isaan illee naa murani, inni ni maxxanfata. Insha Allah xumureen jira dabo seedaa milkaaweetiin jira bo fixeedhiis. Akkasi rahima haa jabeessinu, haa waliin salaammannu, haa wal dubbifnu. Rahima maxxanfatu jechuun harka walii kafaluudhaami. Ati har'a isa ziyaarta, inni boru si ziyaara. Guyyaa yeroo takka ati baatii takka bira dhufta, baatii takka ati bira dhayita. Kuni jammaanni kun harka walii kafaluu jira. Kun humaatiimi gaarii. Inni ammoo rahima dhugaan maxxanfatu jechuun ka rahimni isa ciree ka inni maxxanfatu jechuudha. Isaanii waan muriinsaa sirra dalagu, ati waan maxxanfasiisaa irra dalayta. Isaanii si fageessu, ati dhiyeessi. Isaanii si hammeessu, ati tolchita. Sani jee rahimni maxxanfatu dhugaadha. Tana jee Nabi sallallahu Abi Hurayraan Nabi Muhammad dhufee sallallahu alaihi wasallam, "Yaa ergamaa Rabbii, rahiman qabaa." Rahimni kun duuba Abi Hurayraan ni odeesse. Namtichaan Nabi dhufe, "Rahiman qabaa, rahima hamaan qaba. Ani ni maxxanfadhaa, na murani. Tolan itti oolaa, hamtuu na dalagani. Akkamumaan tayaa? Akkamittiin rahima kana wajji jiraadhaa?" jee. Nabiin maal jee? "Yoo wanni ati jettu kun dhugaa taate, yaaboo ati jara waan hambifne, akka nama barbada ibiddaa daaraa oowwaa jara nyaachisee jara waan hambifne," jedha. Namni barbada oowwaa nyaatu wayitti hafte jara akkasuma goote, jara bara waan hambifne jeen. Ammoo gargaaraa Rabbi biraa qabda. Waan akka kanarra turteen deeggaraa Rabbi biraa ta'e ka ati hin beekne ka si gargaarutu si wajji jira jeen jennabiin namticha saniin sallallahu alaihi wasallam. Rahimni hogga nama murees hin muran, hamtuu hamtuudhaan hin kafalanii. Rahima maxxansuu jabeessinaa. Madrasaa soomanaa kanaan qeeballaa. Kabiroo immoo hujii bareedduu. Keessaa Ramada Shaabaana jala hogga geenye dhiyoo tana namni gariin sossoomanee uf qopheessee Shaabaana soomanaadha. Maasha Allah, qophiidhaan Ramadaanatti seenee, hogga Ramadaana seene isumaa chaarjii guuttate. Chaarjii guuttate haa gana wanni isaan barbaachifne, chaarjumaa isaan feesifne, baatii guutuudhaaf ha guuttate kanaa seenee, insha Allah Ramadaana kana nagayaan mirqaanan odoo khayriin takka jalaan dabarre namtichi kun dabarsaa. Hujii adda addaa, Ramadaanni hujii hedduu qaba. Ramadaana keessatti hujii hedduu walii qaba. Salaata, salawaata, Qur'aana, zakallee Ramadaana kana keessaa beeku. Namni naggaadeen baay'een zakaa isaanii Ramadaana wajji walii hiiti. Naggaadonni umraan koronaan nu dhoorke. Koronaan kun isa koronaa kana maaluma abbaasaa isa duraa balleessine. Koronaa, koronaa inumaa koronaan bakka Rabbi isaan ga'e akka waan afaan beeku hogga Ramadaanni dhufe ol kaka'uu eegalee bara. Afaan beekaa koronaan kun akkana dhibe. Koronaan kun afaan beeka moo dhiyootan hoggaa Ramadaanni dhufe maa ol ka'e yaa akka akka garam ol ka'a, garam deema, masgiida irraa na dhoorkuu deema jeetiin rakkadhe. Korona ol ka'ee hogga jedhamu maal abbaasa wanni kun uf beeka moo umraa nama meeqaa gabse. Amma Suudiin rakkiftee akkana gootee onolaa qiqiroo nama buloona keessan bahu akkamii wayi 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 umraa eessa jirti? Ibaadaan akkana ibaadaa buloona keessa banii dhaqantu jira. Amma takka Kaabaa, Masjidul Haraami fi Masjida Nabawillee bannee jedhanii bar. Alhamdulillah, namni ni gammade. Ammoo hulaan seenaniin qaawa buloona irratti qoratu. Ati Beeytal Haraam ol seenuuf nama kittibaatii fudhate ta'uu qabda. Ana wanni argaa jibbu takka kittibaatiin jirtu. Achitti umraan nu jidduu dhaabbatte. Mee akkam abbaa keenyaa haa ta'u. Kittibaati meeshaa kaayatanii qaban. Magaalaa isaaniitu meeshaa kaatee bar jarri tawakkalnaa kajuu. Wanniin isaanii magaaluma seenufuu tawakkalnaa san mobaayila irra guuttata. Tawakkalnaa namni jeessa maal godhaa? Waan akkasii naannessaa tawakkaltuu Rabbi irratti hirkatuudha. Garuu kanaafi hulaa hundarra maashina kanaa jira. Yoo rakkoo qabaate maashina kan bira dabartee gabayaa seenuu hin dandeessu. Harama maal gaafatte? Kittibaatii fudhattu nama fudhate qofaatu sanuu faraqaa isaa eeggatee wanni isaa umraan godhaa tana guutee bakka banaa laalee achirra guuttatee faraqaa sana eeggatee harama seenaaya. Amma tuni duuba umraadha. Rabbiin koronaan kun dubbii baay'isee jira. Rabbi isa kana bakka dhufee deebiseetuma dachii rabbi nagaa nu haa godhu. Heroon hiree namni mikinaata godhataa hiree akkaataa isaa nuti hin beeknu san rabbiin beeka. Ammoo waa hedduu nu jeeqee rabbi nurraa haa kaasu. Warruma fide san afaanii rabbi haa fuudhu. Wallee namaa deeman fakkaatti afaanii fuudhee rabbi. Afaanuma isaaniitii fuudhee rabbi haa darbu. Kheyrii Ramadaana keessa jirtu hedduudhatu. Sadaqaan duriin adda. Salaanni ka duriin adda. Zikriin ta duriin adda. Qaraatiin Qur'aanaa ta duriin adda. Waa hunda rabbiin dachaa godheen namaa kenne waa hedduu as keessatti oomishuu dandeenya. Kanarra tattaaffii haa goonu. Karraa boodaa rabbi nutti hin godhini lakkoofsi shanaffaadha. Ramadaana yoggaa simannu fiqhu siyaam jedhanii barnoota waan ramadaana wajji wal qabatu barachuudhaan ramadaana simannaaya. Waa hedduu dhagayaa turre amma. Anillee bara dheeraa amma 26 fi 7 dura darsiin an kennaa ture takkaa ramadaana darsiin akkanaa ture ramadaana takkaa dhiiseen beeku amma 26 moo 7 siiraa qissaa ambiyaa siiraa sahaabaa siiraa taabii zamana dheeraa achiin ture. Rabbiin ammoo barana fiqii soomanaa nu qunnamuun tun dalagaa rabbiiti. Dalagaa miiniimi. Waa hedduu dhagayaa turre waan nu fayyadu soomana wajji kan wal qabatu fiqhii soomanaa baratuu qabna. Rabbi subhaanahu wa ta'ala fa'alam annahu laa ilaaha illa Allah. Ibaadaan beekumsaa wajji walii hidha. Hujiin beekumsaa walii hidha abra baase. Hujumti ati hojjettu ta duniyaa tun beekumsatti haajamti. Waa hedduu beekumsaan dalayi. Xiqqaan namaa waan ofii hisaabbatu beeka akka waa hisaabee kennu beeka hisaabee galfatu beeka namuu beekumsa xiqqaa tokko dhaabbatee waa dalagaa. Ibaadaan guddoon tun beekumsaan malee hin taatu hujiin namaa katti qeebalamtu beekaadha yoo dalagan jedhaniin. Namni waan beeyne waan balleessutu irra heddummaata waan inni tolchurra jedhaniini. Ramadaana baranaa kana bifa kanaan simannaa inshaallah bakka kitaaba kanarraa dhama qabdu ammatti ol deemu jira. Borurraa eegalla yeroo rabbichi nu eegatu. Qophooytan fakkaate jarri anumarraa jajjabaatanii isin ajaa'ibaa waan kanaan beeyne waan argatanii suntu beeka. Har'a asumarra dhaabna. Ofii soomanumaami? سبحانك اللهم.